Intala tana ta akkanatti miidhe jara Arabaati. Jara Arabaati. Maaluma isiin balleessinaan akkana kan miidhamte? Maaluma balleessinaan jettanii yaaddamme? Maali badiin isii fakkeenyaaf? Nama jalaa ajjeestu osoo ta'e isaan hun ajjeesan. ግን በስታጠፋ ነው። Jibbamnee jirra bara ummata. Yuutuubiin sagalee hin hayyamu. Obboleettii teenya kaleessa akkana iyyitee boottu tana wallaahi argeetumaan khalaas garammaan na dadhabee dhiise. Har'allee tun immoo haaraya. Ijoolleen teenya haaraa biyyaa dhufan maaluma tatta'aa jira yaa jamaa? Yaa biyya, yaa saba, yaa ummata, akkuma ta'an akkuma ta'aa nama jedha bar. Wallaahi al'aazamanii salaama illee sin gaafachuu dagadhee miti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwanti, wallaahi nama salachaa wanti namni keenya ta'aa jiru. Wanti ijoolleen teen haaraa biyyaa baate ta'aa jirtu wallaahi mataa nama nyaata. Saa rabbi kiyya, duraan waan silkii nuti silkii hin qabneef maraan argine moo saa Arabatu amma jijjiirame? Keessattuu Suudii, keessattuu ijoolleen keenya Suudii dhufan azaaba hin jirre keessa jira. Maaluma maal ta'e se? Sa Suudiitu maal ta'a Suudiin? An duraan Joordaan tana jibbaa ture, wallaahi laazim. An yoo namni ala deema jedhu Suudii deemaa jedhee nama wasfii godhaa ture jechuudha. Maaliif Suudiin hammana garaan jabaattu jedheen beeka ka'a. An biyya kana hamma dhufe Suudii tana bakka inni galateeffadha. Maaliif Suudiin yoo dhukkubsattellee ofirraa sin darbitu. Xiqqoo isin namoonni Suudii kun sarraatanyallee itti dhiyaatan hin jaalatan jedhee yaada. Hojiin haa baay'atu malee. ግን amma subhaanallah, warra haaraya biyyarraa yaa'e kan ka biiroo keessa shaman kanaa miti. Kan mana madaamii deeman jirutti hin jiran. Sila jara jallate moo? Ijoollee teennatu hojii dideetumaan jara azzabaa jira moo? Saa akkamitti hubanna? Maaltu addaan nu ba'uu danda'a? Iyyuu bicha maraachuun kun takka ganniin kaleessuma takka inni dhukkuba jettee gad lakkiste, ammallee takka maraattattee gad lakkiste. Kun akkanatti ammallee kun turis haarawa akkana fuullisii hundi dhumatee jechuudha. Obboleewwan, akkam garuu akkami jireenyi biyya keenyaa nama teessisu? Ijoolleen keenya yaa'aa jiran, hafaa hin jiru namni tokko. Namni amma hafee biyyatti isin argitan kun warra wallaahi paaspoortii hin qabne, warra paaspoortiin bahuufi dide, warra paaspoortiin dhufuufi dide. Namni an beeku hundaallee warra deemuu barbaadu garuu ka paaspoortiin dhufuufi dide. Tahiib, akkuma taa'ama jedhaa baran akkana azabamaa achitti warri biiroo nama gurgurachaa, warri biiroo namatti taphachaa, warri biiroo ulee bira dhaabbatanii argitan yoo taatan jechuu, ganni maan gallakkiste mi'a kam bira dhaabbatanii shigidaa akka barbaade ijoollee ta'an jechuun. Warri biiroo mana madaamii yoo ati argite, madaamin achi manni madaamii kun isin ani koo Arabni bara sababa malallee ofii nama rukuttu bara takka takka yoo akka maraattuu taate malee sababa malee nama rukutanii bara. Maal taate ijoollee teenya tana? Gorsa isin barbaachisa. Wallaahi gorsamuu qaban ijoolleen teenya tunis, obsuu qaban. Mana gandaa yoo seenan daa'imman gandaatti harka fuudhuu qaban, hojii diduu qaban, boohuu qaban, beelofne jedhanii cicillaayifatuu hin qaban. Argatan bishaan dhuganii, dhaban waan bullallee taatatanii nyaatanii akka jiraatan bakka jirtanii gorsaame, gorsaa nama beektan akka biyyaa bahuun gorsaa. Isaan irraa dararaan dhaabataa hin jiru, bayni biyyarraa dhaabataa hin jiru. Jarri mootu Arabni haarayaa miti. Arabni eeyyen badduudha baddu. Hammeenyi Arabaa irraan akkuma isin hime san na sillisitee mana keessan na deemte. Garuu awwaan ittiin dubbatiniif, awwaan harka itti oliif fuudhiniif, awwaan jalaan tanaffasiniif ganna dhiiste jechuu nan rukunne. Ergasii deebitee dhiifamuu na gaafatte. Arabni akkana. Dhukkuboonni Arabaa hedduu dhibee sukkaaraa qaban. Mana keessa waan garagaraatu jiru. Ijoolleen keenya gaafa biyyarraa baatan, please, please, mana ormaa akka deemtan beekaa. Mana gandaa dhuftanii booyitii walitti fuftanii isin guyyuu boottanii jarri isin argitee jennaan, wallaahi jarri daranuu isin arrabdi. Arabni mimmaanuma jibbiti. Dhala shamarruma kaddaama boottu jibbiti. Arabni hin jaallattu. Ila akkana na ilaalaa ture yeroo an boo'u. An akka kiyya akka boohe naa beekan jedhee boo'e. Garuu isaan laa. Ati isaan bira bootte jechuun warabbal kaaba osoo beeloftu yoo kolfite irra si wayya Araba biratti. Osoo beeloftu yoo kolfite gammachuu sitti qaban. Osoo aartu yoo kolfite sitti gammadan, homaan jedhan jechuudha. Gaafa amala isaanii baratte immoo siireesitti taata, amala hanqeetti jijjiirta. Siireesitti taata gin hangasii immoo callisii kolfaatumaan hojjedhu obboleetti, odoo hin beekin hojjedhu, hojii musaan seen jedhamu hunda hojjedhu. Hojjedhu callisi, hirriballee rafini gursaa bule, homaan taatu duutu lubbuun gaafa Rabbi baase malee hin baatu. Dhuman ijoolleen mana madaamii keessatti ijoolleen haaraa biyyaa baatullee obsa hin qaban. Obsa hin qaban. Jarri immootu xabbashtee jirti. Akkuma uummanni Itoophiyaa keenya kun xabbasha, isaan illee xabbashanii jiran. Amma mee baduu illee hin danda'an ijoolleen mana madaamii keessaa jechuudha. Yoo badan jechuudha, hojiin hin jiru. Afaan hin beekan, hojiin argatan. Warri afaan beeku xuudii keessa hojii dhabee rakkachuutti jira jechuudha. Innaa obsaan, obsaan aannan goromsa dhugaa. Obsaa, obboleewwan tiyya, yoo mana namaa dhayxan obsaa. Nagalchi jettanii hin boohinaa, galtanillee bakki isin itti galtan daarama sani. Birrii liqeeffattanii biyyaa baatan. Dafee namni isin galchu hin jiru. Biiroo yookaan birrii kafalee warri arabaa biiroo irraa si fudhata. Birrii saniif si galchuu hin danda'an, si azabanii. Imimmaan dhiisi, jallachuu dhiisi, fayyaatan tee nagaumaan jiraachuu bichaa filadhu. Beeloftullee garaan fayyaa qabu akka maratee hin bula. Maradhu buli. Maradhu buli, guyyaan dhima tara. Beelli nama hin ajjeesu. Anillee beelaa ergee beeka. Gogee beelli na goysee ergeen beeka waan ta'eef jechuudha. Garuu gaafa fayyaa dhabde hoo, gaafa si ajjeesan hoo, gaafa akkanatti rifeensa sirraa ciranii akka barbaadan si cafaqanii kalee tantee keessa si dhiitanii fayyaa si dhabsiisan hoo, maal argatta? Kanaafuu takka biyyaa baate obsi, bakka obboleettii akiraa obsi. Obsa, hojjetadha, bakka obsa. Asii yoo isaan asiin lolan asumaan callisiitumaan obsi. Boodarra mootuyyuu isaanum kaan Rabbi sii qajeelchuu danda'a waan ta'eef. Lafaa ka'anii bar namantuu qani dammoo. Arabni lafaa kaatee namantuu itti yaajamaa. Lafaa kaateen tuyxii, garuu afaan hojii si baay'isuun hin wajjanne siin jechuun siin loluu ni danda'an. Lafaa ka'anillee nama qabachuu hin danda'an, fayyaa hin qaban. Garuu immoo balala isin obsuu qabdan. Hin dabra guyyaa waan ta'eef obsuu qabdan. Hin boottan amma isin. Hin aartan, hin boottan. Hin beeloftan, hin boottan. Hirriba dhabdan, hin boottan daddaftanii. Hojii dadhabdan, hin boottan. No, hin jaalattan, namni waan boo'u kana hin jaalatan. Ndi an duraan Joordaan san jibba bar. Joordaan san maqaama isii tana dunarra kaasuu baatanii Beeruutiif Joordaan tana hin jaalladhu ture. Amma garuu Su'uudii ijoolleen keenya haroo dhufan, laa ilaaha illallah, wallaahi Su'uudii tabiraatii jechaa jiru. Su'uudiin sun tabiraatii jechuu jira. Duraan namni keenya rakkatu jechuu miti, barakkataa. Badii jaraa caalaa nutu obsa qaba duraan. Silkii hin qabnu, akka barbaannetti waan isaan nu godhan hin mul'ifannu, obsaan jala tarre. Ila amma achi biratti ilaala. Namni nu arge nu arguu baate obsi siif furmaata. Gaafa namni si argee si dhaqqabe faayidaa si qabu waan ta'eef, namni fuudheetiin biiroos fida, biiroos achi situmaa kibrii kan si xiqqeessaa, si beelessaa deemanii si gurguratan biiroo. Ammallee si gurgurte warri biiroo. Maaliif? Birrii sitti baasan waan ta'eef si gurguran warri biiroollee. Hanguma bira teettee accommodation isaanii keessa teettee nyaattu sanillee sirraa argachuudhaaf jecha deebisanii si gurguran. Siif wanni yaadamu tokko hin jiru Rabbii tokko malee. Gaafa biyyaa baate ati nam takka hin qabdu, akkasi amani. Biiroo qaba jettee biiroo abdattee warra Arabaati walii galtee hin dhiisin, walii galiin bakka hin morkatiniin Arabaan. Arabni morkan jaalattu, sarraatanyummaa kan kee fudhadhu bakka. Wallaahi ijoolleen keenya haroo ba'an maal ta'an garuu hin beeku ani. Hin beeku ani, Rabbiif isaan toli beeka garuu jechuudha. Isin salachaane obboleewwan, wallaahi numan argan, numan argee numa hifadhe, bakka birma taree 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 hifadhe. Akkuma bu'aan kunoo kana biraa biyyatti wanni tokko afaan jiru, jireenyi qaalahee, baratan wayitti hin bu'an, naggadan wayitti hin bu'an, jireenyi biyya keenyaa nama hin teessisu. Rakkoon warraa nama hin teessisu. Heerumtee bultii gaarii heerumtee jiraachuu si hin dandeettu. Yookaan kan dhiiratu si gatee si biraa deema, gaaf sana ilmoo hojii rakkatta, ilmoo san gattee kaatee biyyaa baata. Ay, rakkoo nama kennaa, yaa Rabbati furi, yaa Rabbati nuu furi. Wallaahi rakkoo guddaa keessa jira namni kenna, wallaahi dhaazoo. Osoo akkuma sanittuu mootummaan nagaa buusee nageenyi biyyaa xiqqoo jiraate, ekonomiin biyyallee taragaagga'a jechuudha. Xiqqooti amma kanarra lolli hammaata deema. Qaala'insi jireenyaa hammaata deema. Birriin kun du'a deemti, waa hin bittu. Kan ijaarsa jalqabee xumurachuu hin danda'u. Kan ijaarrate jiraachuu hin danda'u. Mana ijaarratee meeqatu gatee biraa deema yaa jamaa, maaliin jiraadha jedhee mana nyaadha. Mana keessa maaliin jiraadha? Yoo ati nagadde qaraxa madaba takkirti itti irratti qaraxni isaa si qaraxan, tirfii ati ji'a 5 hojjettee argan si qaraxan. Unkaan ji'attii miti jechuudha. Waannaa guutuu qaraxa irraa sirraa fuudhan. Akkamiin nagaddellee jiraattanii? Kanan nama keenya biyyarraa baase, amma nama keenya biyyarraa hin beeknaa jechuu hin dandeenyu nuti. Anchilim. Gin immoo ka biyyarraa bahan kana gorfachuun nurra jira bakka. Warra biyyarraa bahan gorfachuun nurra jira. Akka wal dura jirruun, akka wal dura amala arabaa kana baranneen, namoota keessan hunda gaafa isaan biyyaa bahuuf deeman gorfadha. Wallaahi gorfadha. Haa obsani. Obsaan aannan goromsa dhuga jedhanii haa obsani. Takka mana madaamii seennan obsanii gad uf qabatanii haga afaan baratanii akkasittu. Yoo afaan baratte hojii birallee jijjiirachuu dandeessa. Innaa akkasitti ijoollee ta'e Rabbi wajjin haa jiraatu. Wallaahi hin beeku wanni isaanii jechoota na xiqqaatu maal akka isaaniin jedhu hin beeku jechuudha ulfaata. Warri mana madaamii keessa jirtan Rabbii keessan galateeffadhaa, dalagadhaa, yeroodhaan birrii teessan yoo fayyaa qabdanii dalagattan tana walirra kaayyadhaa. Anumaa wajjuun isin qofaa miti. Biyyi Arabaa baddee jirti. Akka durii miti. Numa balleesse immoo itti baay'anne immoo galata hin jennu immoo biyya keenya gad lakkisnee akka jirru baqannee biyya ormaa keessa rakasne immoo kanatu lubbuu keenya akkana godhaa jira. Wanni an jedhu biraa hin jiru. Wallaahi dhaaza hin rakasne biyya ormaa keessatti hin rakasne mootummaa kolbaa hin qabnu silaa nuti biyyumaa bahuun hin mallee maal gootan. Gaafa biyyaa baatan shahaadama qabadhaa biyyaa baha. Mootummaa hin qabnu waan ta'eef duunullee namni gumaa keenya baasu hin jiru rakkannullee namni rakkoo keenya baasu hin jiru eega Rabbii tokkochaa jechuudha. Kalaas. Rabbiin hin ammaarraninaa warri mana madaamii jiru alhamdulillaahi rabbil aalamiin alfa alfa marra yaa Rabbii galanni si haa gahu. Yaa Rabbi galanni si haa gahu fayyaadhaan nu baastee fayyaadhaan nu galchitee fayyaadhaan nu deebistee biyya ormaa kana keessatti ija nu bansiiste yaa Rabbi obsa san guutuu keessa nu dabarsite galanni si haa gahu yaa Rabbi yaa Allah. An amma jaalachuu jira mana madaamii kana amma jaallachuu jira isiniin jedha. Maal jibbaayyuu jaallachuu jira galateeffataa jira jechuudha. Manneen dur keessa turee itti obsee itti dabarsan guutuu galateeffataa jira. Ijoolleen amma yaa'an mana waraabessaa seenaa jiranii mana sheexaana seenaa jiranii an algabbaanyim nyaataa jiran ijoollee keenya jarri arabaa nyaataa kaan ukkaamsanii kaan warri arabaa dhiirri arabaatti taphatee kaan birrii dhooggatanii qabanii shaanxaa wajji biyya galchaa kaan dhukkubsitanii maraachanii raawwatanii bakka warra maraatutti darbaa. Yaa jamaatul keenya numa rakkanne bareebanne yaa Rabbii kiyya ati nu laaffisi wa rabbal kaaba isaan laalee an amma Rabbii kiyya yeroo dhibbaa olitti shakkaruu jira. Galanni kee badii yaa Rabbi alhamdulillaahi rabbil aalamiin yaa Rabbi osoo ni'maa tana narraa fuudhii nama galata kee galchu yaa Rabbi na taasisi.